Maal isaa arran tana guyyaan dabbara uma tokko inni muuziqaa bareeda irra ta'e yoo xiqqishoo na wayyeesse muuziqaa isaa hin dhaggeeffadhaa. Mee isa kana laala. From everything, man. Still beat on the beat. Baby, just bend down, boss. Baby, just bend down, boss. Baby, just bend down, bend down, bend down, bend down, bend down, bend down, boss. Baby, just bend down, bend down, boss. Baby, just bend down, bend down, boss. Baby, just bend, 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 bend down, boss. Who be that? I say, who be that? Yantala Booranaa Wanatiyaa Yantala Baaganaa Yantala Booranaa Wanatiyaa Yantala Ba. Gadaa. Maal ta'e isin mucaan? Yoo taphatu barbaade manuma seenee haa taphatu malee wanni akkana godhatu maal? Asitti haa deemu. Yantala Booranaa Wanatiyaa Yantala Baaganaa. Hin maal? Maal? Maali? Jirta? Maal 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 taphatu? Gosa yoo maal karaa dhaabbattee taphachuu jirtu yoo laalte Maaliin ulfila wallaalatee? yoo maraatte gandii isin hidhatanii maal? Maal boo reefuun tanaa ijoolleen takka si bira dhufna naan jaanii dhaabbadhee eegee ijoolleen sanis dhufu diddee ishoo dabbarame Maali bara muuziqaadhaan yoo narraa hojjete jeetiin daa'imman Wanta jechuun jira isin agarree maaliin ifin harkine yoo yoo maraatte gandaan irratti muuziqumaan dhaggeeffachuu jira wayiin daansii karra dhaabbadhee taphachuu jira saayib. Yoo maraatte Amma adulleen oddummaatti himee gaaddisa kana jala dhadhaabbanne. Yoo maraatte gandaan irratti jechuun Maal gandi nama hidhatulleen eessa jira jetteeti amma sa'aata. Yoo achiin deema jee qilleensi harka ofirraa illee yoo sumatti har'a akka galtuun si hima jeetu. Maal karra ga'e keessaa booyya amma ifiifuu yeroon kirimti amma akkama dhaabbachuu jira. Muuziqaa tokko taa'amma dhufe dhageessisaati muuziqaa bareedaa tokko. Afaan Oromoo bareeda sammuu. Afaan Oromoo maal yoo kas Taanzaaniyaa uummata Taanzaaniyaa Diamond yaansa. Dhaggeeffadhu mee. Maal jedha? Hin dhageessu. Maaltu suuraan maal taatee jedha? Akka itti dasee garte. Maaltu cufee Oromoo jedha? Ah muuziqaa tokkoffaa bareedina Yoo qofa. nuti ijoollee tana durallee waan akkanaa ta dhaggeeffattu dhagee. Mee ati ka kana caalu mee eessaaf iddoo mee na garsiisi mee ka kana caalu yoo jiraate na garsiisi. Haaya. Muuziqaan afaan Oromootu guutee kana muuziqaa afaan Oromootu dhaggeeffannee hin qubneeti kana dhaggeeffattan maal Oo ta'e? muuziqaa Adamaaruunii fi Shantam Shubbis faa malee yoom garree boo muuziqaa amma haarii dhufe dhaggeeffadhu obboleessa namni zabanaa hidha dhaggeeffachuu jiraate Afaan maali? Oromootu dhaggeeffannee hin qubnee siin jee isaa hin Afaan Oromoo akkamiin maal afaan Oromoo jetta? Afaan Oromoo dhaggeeffannee hin qubne maal taatee isaa? Oo maal afaan Oromoo muuziqaan afaan Oromoo bareedaa dheetteetti illee yaadin obboleessa. Afaan ati maal haasoo jirta amma? Aan amma muuziqaa uummata Taanzaaniyaatiin dhaggeeffachuu jira. Mee wanni ati manatti haasoo jirtu maal? Afaan Oromooti kaa. Duuba afaan Oromoo akkamitti? Afaan Oromoo ittiin haasofnu malee muuziqaa kam dhaggeeffannee beeknaan mee muuziqaa bareedaa. Maal booddee isin irraatillee keessan jirtu. Oromoo barbaadus lafa akkanaa kana. Kana afaan dhaggeeffatu. Mee amma kun waan inni ijoo addaan namaan baatu horii obboleessa. Dhaggeeffatu yoo dhaggeeffatte kan akkamii jettee iddoo baafattan? Hoyyoo ati qo'attee sii gala san Ingiliffaan beekatu. Ni baran gaafa obboleessa osoo ta'e beeku baattillee waan isaan jaan jetta arraballee ta'a. Kana rakkoon ta'e biyyoon biyyoon beekumatti nyaanni. Amma kunis bar daa'imman dubafarraa diqaaloonfame. Oromoo kan artistoonni keenya faan itti wareegamanii kan meeqa itti lubbuu dhabanii akka Haacaaluu Hundeessaa hedduu jira artistoonni keenya isa addunyaa hunda jiran akkasitti afaan Oromootiin akkana. Afaan Oromoo kun namnummaan dhaggeeffatee fi anillee muuziqaa kan dhaggeeffachuu jira malee waati jaaladheetii miti. Oromoo kan dhaggeeffachuu jaalla isaa qabaatte nu dhaggeeffachuudha malee arrabsuu hin qabdu beektaa. Ee dhiifamu dhugaan obboleessa kiyya. Anillee muuziqaa irra booda namni dhaggeeffateef dhaggeeffachuu hin qabu wanta jechuu qabna. Afaan Oromoo dhaggeeffachuu turetti walii agallu. Waliin galloo. Anaaf isii bichaa osoo hin taane Oromoon guutuun Saayiba yeroo duuba afaan kana jabeessutti ilaalaa nama biraatillee itti miti jajjabeessi waan biraa kan naannoo sana. Ayyee gaa anillee achiin deema amman tana. Bakka wal harkina saayiba. Ayyee gaa. Dawwali gabbadinu. Ishiin ol baanee deemna. Oo amma kara dalagaa deemna gaarii. Mucaa saahiba kiyyaa sanillee dhiiroo mucaa saahiba kiyyaa sanii dura dawwalu. Oo magaalaa miccata. Oo magaalaa miccata. Nu bareeddi. Maasha. Fedhoo magaalaa sana akkanumatti. Booba Austraaliyaa, Kanaadaa kana yaman hunda siin jedhe. Magaaluma tan keessaan deemu deemu jettee dhaladhe tana. Oromiyaan lafumaa Oromummaan nafumaa yaaduma Hello, Bo. Hello? Oo waa'ee waan akka akkaan jee. Ayyo maal jedhe? Oo magaalaa miccataa tanan si. Waan haaraan arkeeti mee dafii kottu waa inni. Dhufe maal? Maal argite? Ati dafee deema sitti hima hoggaa dhufte. Maal wanni haariin? Daddafi koo. Dhufee hin jiru. Ammas bira. Ayyee dafi. Qaamni koo muuziqaa afaan Oromoo bareeda tokkorra kaa'edheeti. Dhaggeeffadha. Jaafar Yusuf. Artistoonni keenya eebbisa addunyaa kan hunda itti dhaban akkamitti afaan Oromootiin akkana jedhan? Yoo dhugaa obboleessa kiyya dhugaa afaan Oromoo kun namnummaan dhaggeeffatee fi anillee muuziqaa kan dhaggeeffachuu jira malee waati jaaladheetii miti. Arrasuu qabdu yoo kaan dhaggeeffattellee kaan yoo jaalla isaa qabaatte nu dhaggeeffachuudha malee arrasuu hin qabdu beektaa? Ee dhiifamu dhugaan obboleessa kiyya. Anillee muuziqaa irra booda namni dhaggeeffateef dhaggeeffachuu hin qabu wanta jechuu qabna. Awwa mucaan waan saayinii beekni filata qabee beekaa. Bakkanaaf. Gosa yoo. Ay. Maal jirra? Duruu dhuftee soo? Awo awo. Maal beekaa isa jee barbaadete? Asiin tararuu baajaas ta'e agarrani. Ee bara akkumaan dalagattiin deema jeettiin si dawwalee ol baanee wajji jimaa bitanna jeetiin. Rakkoon qabu. Dhiqamaanaa waa'ee. Si. Erga isin jee bar akka dhufnee hojii qamaanuufi malee waan haaree harkeetii miti. Maaluma mucaan isaanii yaa'uun arga jedhe. Jira diiraa jiru. Akkana biran dhufnee hin beekaayin akkas hin jeerree. Rakkoo qabu ni qabaadha. Afaan goonee si barcaa uwwisnee. Egaa. Afaan keenyaan illee jajjabeessuun irratti haasofna. Aanillee bar muuziqaa Jaafar Yusuf tokko bareeda tokkoon dhaggeeffadhe. Muuziqaa isaa. Waan muuziqaa anaan hin fedha gizeetu irra deebi'ee dhaggeeffadha sanuu jedhamudha. Muuziqaan kun bareedaadha dhugumaan. Yoo baay'ee ol baanee illee dalagallee nu jirtu akkamatti miilumaan wakii ol baanee deemnaa deemnu jimaa bitannee. Baanee jimaa bitannoo kana. Miilumaan deemnaa deemna. Maqaa saahiboo. Qophaa deemu.